Welcome, Mr. Kam. Nice to have you here. As you know, our country Ethiopia has so many resources. So just our business also has so many sectors. So in which department or in which sector you want to work with us? Please can you tell me a little bit about your business that you want to work with us? Do you have any business idea? True or false? True. True. So please can you tell me your business idea that you want to invest? አንተ ጀሪካ true. Please tell me the business that you want to work with us. Calm. True. Oh my God. Please tell me the business that want to work with us. True. Yaada wayii You fidiiti. guys are kidding? True. Are you joking with it with me? Why don't you tell me? True. Are you joking? True. Please tell me the business that you have. True. Don't you have business idea? True. Oh my God. You guys, please tell me the business that you want to engage with us. Calm. Ma. True. Are you kidding, you guys? True. Abbomeetti mee wanni inni jedhu naan galle. True. True. Waan ta'e jedhi kaam waan ta'e dubbadhu. True. Boss ifama. Rakkoon qabu. Tattoo. True. True. Gamta. Maal gochaa jirtu? Maal wanti isin hojjechaa jirtan kun? Maal gochaa hojiirra jirra jigeen argui? Maal gochaa jirra? Haasa'aa jirra kaa. Dhimma hojiirratti haasa'aa jirra. Waliigalaa jirra immoo. Wantoota haasa'aman haasofnee waliigalaa jirra. Haasofnee iyyuu xumurree ture. Tottoobaa immoo maaltu fidee eessatti dhageessati maqaan isaa tottoobaa ta'u immoo. Yeroon hojii hojjedhu na teellaa deemtanii tottooba tottooban isin jettan maaloo raaraamni jedhan. Hojiirra jirra miti argaa hin jirtanii akkana hojii hojjechaa jiru. Finnee turre finnee amansiisnee waan meeqa walii wajjin dubbannee turuu turuu hedhee na jeegallee malee. Ani hojii hojjechuu hin danda'uun jedha amana asitti. Asii mootummaan warri hojii hin qabne hojii uumaa jedha. Yeroo nuyi hojii uumnu na teellaa deemtanii tottoobaa tottoobaa akkamitti hojjedhan hojii? Moo hojii dhiisiidha? Hojii meeqa faana jalaa kuffistu kana? Maal godhu kan? Moo aga buduudhaan jedhu mucaan kunis hojjetee hin nyaatinidha hin jiraatinidha? Akkasii. Waan sitti himu hojii koo keessaa naa ba'an barbaadu. Hojiitti hin jira keessa deemtanii na teellaa deemtanii tottooba tottoobattanii mucaa Oromoon godhina. Adiidha mucaan. Akkas miti qaba. True. Amma qaanii deemuu dandeenya. True. Tiruun kee haa turtu.